Achaansi haalii guddatti malee alagaa wal jaallachuutti Abu Jibriil isaafneetiitu jaalti waan dhoksaa ta'e malee mollaatti garbuu kennaa nyaatee guruma godhu ibaasii daadhii kennaa daraa dhugee gurucha godhu amma erga daadhii nafe ookaanii caatii kennaa kaamee guruma godhu baatiriin maal balleessaa edaa badiruu Muhammadi natu nagarree malee halkan guyyaa fakkeessaa. Kukubbaan maal balleessaa innoo akkoo ijoollee fakkeessaa zayitiin maal balleessaa fuula kaamaa bareechaa boosaa kaamaa fakkeessaa kattiinaan maal balleessaa korma dide qajeelchaa suusiin kee maal balleessaa dingata jaame malee maqaa namaa bareechaa azmaariin baadhi sabduu muuziqaan nagooliito sababni daadhii dhuguu burcuqoo galaafate saattoo maccaa abbaa milkii. Sababni daadhii dhuguu burcuqoo galaafate haadhatti mana ijaaruun dhaqee kan ciiru guutuun Faarisiin galaafate ayyi Faarisee haftuu daddaattuu albarfaasaa wasiila bisheen faasaati amaara zariiniisa cingiin mala yaachiftu yaa Faaris haftuu odallaa koo jaartan qochoo keessaa buqqisaa oo rabbiin ilaattan alaweenaa guddisaa narraa keelloo bubbisaa Faarisee haftuu. Takka tuudee tani lammii musee takka tuudee galee lammii muzammil abduu takka tuudee tani daa muzammil abduu soddaa kaadiree barduuti nan dhugaa nan dheebodha edaa Jibriil maamme takka tuudee galee isaanii Jibriil maamme beektaa Jibriil maamme tokko jibee maamme baa machaati saataa koona yaachiftani. Takka tuudee galee jiboosa caammaara koo koddoo kadireena gobbaa maccaa abbaa milkii otoroon darbuun oollee akka dilma kaagoon kaasoddaa karroo abbaa waggaa karroo dhaagoonoo haadu kajirii ginjoo haadu waan badeen gidduun baatu nan dhugaa nan dheebodhaa dubbiin daadhii na dhibee daadhinaabuu jibo nan nyaadhaa nan beelaa ilkaan koo gelaan gittuu naa sirbaadhiyye ana garaan kuubsituu dubbiin furnoo na dhibe. Harkisaan na deemaa kan ija koo na dhibe nan jaallaa na jibbitii dubbiin hiriyaa na dhibe sabbaa kootii keessaa gumartu baaqii dhale abtiibbaa kootii keessaa enaasiritti hin qotanneen horanne bichaa koorraa jiittafe yaa baddeessaa bidiruu yaa silmii gurra saree waa balleessaan hin jiru tokkee koo giddii jiboonni jaadue malee bisaan waliin fakkaattu sooriin naa gabbaa malee. Ilmoon abbaan fakkaattu zinaabuu jiboo malee ogiddii jiboo malee gogaa wakkaallee duunaan takka tuudee tanii eessaa galte ogette iddoon taanetti hodhanii Jibriil yanfaa duunaan akka tuudee tanii zinoof gidditti obsan ijji koommoo nagaamnaan eenyumattanuu obsiree takka tuudee tanii ija koo fayyaa miti silaasin argaa miti daabadiruu maamme. Akka tuudee galee maakara na laachiftu takka tuudee galeeni abbuudduun naachaasanii amma faana geessutti jedhe sharafuu daawoo haatiin madhiidhaan raftu amma waa dhageessutti koshoroon achii nyaadhee diimina dirraa caalti mishiggiin hankeechiisee diin qarmee kootii yaantii jedhe sharafuu daawoo beektaa sharafuu daawoo daraa nyaata saaddubaaf luka badirutti isa shukkee abbaa mukaati. Takka tuudee tanii ayyariin ijaan qabu shufeerii toofe malee elgeenii firan qabu muxuwwaa firan qabu karanii firan qabu asabii firan qabu gondolii firan qabu giddiin nageesse malee jedhe asabiin bu'eenoolee biyya bisaansoo giddaa kakkakii du'eenoolee harmee koo baga walte boo'icha jedhe Jibriil dhaaba jibicha dhaabaatii garaa wareertuu liiban garbuu nyaanna lukkaayyuu dhirsa faatee buraayyuu. Takka tuudee tanii odallaa koo jaartan qochoo keessaa buqqisa oo rabbiin ilaattan sufi'aaniin guddisaan har'aan laattii shubbisa oonan galeemna gaatti oonan du'eef karaatti hanta herbaatan laatti jedheera jiboo dhaabaa daddaattuu dhaabaatii garaa wareertuu liiban qoma gooqa qaqqabe jaakkeettaan olla qabe qawwetti mana kiikka tuudee galee kilaashii sina mana. Dhiira mana yaa giddi sina mana daanaasiree sina mana zinaabu sina mana takka tuudee galee daa badiruu Muhammadi
Musa ko sinamana nangati wambarana. Inu mangusu gusa amma dunjirtutti. Inu mammu mugusa amma katu deme gale amma birrinjirtutti. Inu manta tabadda amma gize enjirtutti. Salve nan farsa sajiru nan jalla yogi kanin narkarum devande malabbasa. Mumu ya karadal ga demtu nama bafti. Mumu ya lolake nasit. Jagnummaa nama baafti mumuu yaa harkaadha bakka geessu nama baafti mumuu yaa birriina na mana dognaatti galtee rakkattu nama baafti. Cabi cabi yaa gemmoo situ yaa banaa cabsaa bisaan karaattan bisa. Cabi cabi yaa birrii sitilmoo namaa cabseetidha karaattan bisa. Acabu gatuu deemee galee acabu gemmoon kuni birriin tokkollee birrii innaa nama harkan jirre naman jaallattu birrii badilu. Haatoo fiituu dhiiga fi titiruun ofii dhiiga fi. Inni nama argan jirre kun hariinuu diina fi dhukkubsatanii yaaduun sodaa du'aa fakkaatti. Lolanii araaramuun sodaa hidhaa fakkaatti. Dakkattuu deemeetanii oomanni gad dheerate utubaan mana lama oo namatti dheerate inuma namaa gama gette. Akuukkuun bona goddii ganna buusaa buusisu afuuftuun duruun sobdii. Jagna maaliif doorsisu dhugduu goobanaa mokkoo asmaarii abduu jorgoo saattoo buraayyuu waliito. Buraayyuu billaa saanjaa garaatiin gistee saanna. Birriin buraayyuu liito. Inni arabaa malee edaa zinaabuu jibooti dee bashaatafe dhaqanii mana hin geenye galanii ajji hin geenye shawaatti keessaa ba'e. Tuu shantamni dhalee tuu shantam dorrobee ganna raafuun hin oolu. Ilmoo dhiiraa tuqanii daabatiruu Muhammadi takka tuu deemee gale niitii namaa fuudhanii saatii tokko taatullee takka daafuun hin oolu. Innaa manni argamte maccallaa kiisaat dhiba. Oo macallaan argamte godoo bultumaat dhiba. Innaa niitiin argamte takkattuu deemee galeeni mammas macallaa kiisaat dhiba. Inna daadhiin argame immoo nama isa dhugut dhiba. Inna daadhiinna hiryaan argame daadhii dhugantu dhiba. Innaa hiryaan argame daadhii dhugantu dhiba. Innaa daadhiin argame innaa hiryaan argame immoo asmaarii taphaat dhiba. Wal biran kennu rabbi abbaan bilillee cabbii jetti. Rakkattuu deemee galee rakkadhee qoraan naqnaa weenni maqaa koo bartee caccabsituu naan jette. Beela eekaa nyaannaan daabatiruu Muhammad. Durbi maqaa koo bartee ququmsituu naan jette. Rakkadhee timboo baannaan boosaan maqaa koo bartee ijaan qabu naan jette. Rakkattuu deemee tanii dubbiin rabbii waa lama ookii namaaf dabarsa okolee jala buuse. Ookaan nama dabarsa mogolee nama buuse. Takkattuu deemee galee takkattuu deemee galee neessaa galtee oogette adeemee amma lafa gama duwwaan naafe nyaadhee ramma minaanii marga duwwaan naafe daabatiruu Muhammad adeemee ramma lafa takkattuu deemee tanii gama duwwaan naafe nyaadhee ramma minaanii marga duwwaan naafe baree rammal moo namaa ija duwwaan naafe malee an takka deemee galee. Eessaa galtee oogette asiraa goda garbuu Afrikaa barra darbuu yoo jakootii waan arguu an takka deemee galeeni utuu Mahmud Arbaazaati utuu Kadir Goobanaati utuu Yaasinee Yanfa dhibba Yanfaa fayyisa Yaasin Takiyyaa didhaa dhirsa zeetu naatidha mabiratiin tokkittiin ennaa dhaamtu fokkifti edaa zinaabuu jibooyaa namicha ilmoon qabne gaafa duute fokkifti ilmoon kan gaafa golfaati. Takkattuu deemee galee shittoon kan gaafa kolfa oolaa keenya yabidooreetti keenya yakale maal yaanaa silfaarisi garaan durna jaallatu tokkee koosin hojibo amma nama gala'ee na dhibe dubbiin rabbiidha takkattuu deemee tani badiruu mamme yoon durba fuudhen teessu yoon jaartii fuudhen deessu naa bitaa suuraa jetti suuriidha gadi raftii. Takkattuu deemee tanii jeersii naa bitaa jetti deega namatti harkifti. Kan jeersii bituun jiruu gala daraa mangisti. Jarramasi maratuu dhufanii siin taphaatu mana Kadiree Muusaatti. Amachaa sheekii yaa rabbi dubbiin keeti. Saattoo jawwee badhaasaa dhibba badhaasaa dhibbaa garaan ulee baasaambi. Takkattuu deemee gale namni sullee naa kenne. Gaafa qubbee jawwee Kadirshee Muusaa miti. Arjaan jaakkeettaa kenne jawwee badhaasaa miti. Namna kennamuuf jedhe maamma buraayyuu miti arjaa buraayyuu bulguu takkattuu deemee galee.
Gal achaan si haalii guddatti.